بسم الله الرحمن الرحيم. Recording in progress. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. درسين تينة أرآ أكما بيكمو كتاب الورقات لأبي المعالي الجويني رحمه الله تعالى، صيغ أداء الحديث، صيغ أداء الحديث أي طرق أداء الحديث، كرا حديث اتجيسنين لعل جتشو أكملت حديثني جيفم سنكيسا. ذكر المصنف رحمه الله تعالى أن لأداء الحديث حديث جيسو كيستي طرق تجرى، طرق سنكيسا توكو سيغا تحملا كيستي أنعنادا. أنعنا أنعنا جتشون عن فلان عن فلان جتشون، يوكاني أن فلانا قال كذا، أنعنا جد من اللي سيرتي حديثني أنعنا أبو أصلي تيما قبلما يراوين إساء تدليس أباتي ملي، يراوين إساء تدليس أباتي ملي نكيبلما حديثني أنعنا الأديب فمي. معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم، كبيكونان جتسني. أكنا طريقني لمتا طريق صرحمي، طريق صرحمي جتون. وإذا قرأ الشيخ إني لما بقى إذا كان يو شيء قرأه يجوز للراوي راوي شيخ را قرأ سن نبني هيمما أن يقول جتون حدثني وأخبرني جتون. yoo fakkeenyaaf amma ana isinirra qara'aa jiraa miti akkana jechuu bar an amma eega isinirra qara'ai isin maal jettan yeroo odeessitan haddathanaa wa akhbaranaa jettan nama hedduu waan taataniif majmuucaadha. Yoo dhuunfaa keessan taate ammoo haddathanii yookaan akhbaranii jettanii odeessitan jecha. أو يقول يوكاني جدا وأخبرني جدا. وإن قرأ هو يطالبني قرأ على الشيخ شيخ الرتي شيخ الرت قرأ شيخ قرأ فتفته فيقول نجدا أخبرني أخبرني مقف جدا، ولا يقول حدثني حدثني هنجد. أما رأي مصنفات رأي أبا كتابات حدثني هنتات جدو، حدثني هنتات جدو. وإن أجازه الشيخ يو شيخ إجازة قل إيه في كتاب كنا نرى قرأو سيهي نرى قرأه سيهي يمي جدين إجازة رجل أما ودو ربتين قران من غير قراءة، ودو طالب ربتين قران يوكشين ربتين قران فيقول نجد أجازني جدا يوكاني أو أخبرني إجازة إجازة نا أوديس يجدا أكثت أوديس جدا. حدثني حدثنا أخبرني أخبرنا أجازني وأخبرني إجازة صيغة تحملها جدا من صيغة حديث اتين شيخ الرا. Fuudhani. Amma waa meeqa qaraane maaddaa tana keessatti? Hadiisa mutawaatira qaraane, ahaada keessatti mashhuura qaraane, aziiz qaraane, siigaa tahammulaa keessa akhbaranii, haddathanii, haddathanaa wa akhbaranaa kanaan isinii dabale. Alaa kulli haal ijaaza ajaazanii, akhbaranii ijaazatan, hadii kulluhaa siiqatu tahammul jedhamti. Siigaa tahammulaa akkaataa itti hadiisa attahammul wal adaa jedhaniitiniin baaba addaa itti kahanii qara'an bakka biraatti. Attahammulu wal adaa yeroo namarraa qaraatuu fi yeroo hadiisa san ufii keetii deebifteetiniin qaraasiftu jechuu. Baarakallahu fiikum. Amma yoo sheekni ijaazaa sii godhe hoo, ijaazaa jechuun maal? Inni an yaquula almuhaddithu ligayrihi, muhaddithni nama birootiin maal jedha? Ajaztu laka an tarwiya cannii kadaa, sii hayyame narraa odeessu waan akkanaa, aw maa saxa cindaka annahu masmuucaatii, yookaan ajaztu laka an tarwiya cannii maa saxa cindaka annahu min masmuucaatii, akkana jedhan. Yookaan laka waligayrika fulaan maqaa isaa dhahee, min almawjuudiina almucayyaniina, warra akkanaa akkanaa narraa odeessuu hayyama isinii godhee jedha. Gaafa kana amma akhbarani jechuu hin danda'u, haddasani jechuu illee hin danda'u. Yoo ajaazanii innu akhbaranii ijaazatan jecha itti dabale malee, akhbaranii ijaazatan jecha yoo itti dabale malee. Waliigalatti baaba tana keessatti waa hedduu qaraanee, khabara qaraane. Khabara jechuun maxtamala sidqa aw ilkadiba lidaatihi jennee qaraanee. Khabarri bakka lama qoodamaa, ilaa maalii fi maali? Ilaa mutawaatirin wa aahaad, mutawaatiraa fi aahaadatti qoodama jennee. Mutawaatira jechuun maa rawaahu jamcun an jamcin bixaysu tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib jennee qaraanee jirraa. Mutawaatirri yuujibu alcilma walcamala jennee qaraanee jirraa. Aahaadni ammootinuuyyuu isxilaahatti huwa maa lam yablug hadda tawaaturi jenneeni. Khabarri aahaada hukmiin isaa yuujibu alcamala duuna alcilmi jenneeni akka warra usuula fiqhitti. Waqad yufiidu alcilma yoo qaraa'ina qabaate, waqad yufiidu alcilma idaa haffat bihi alqaraa'inu jennee qaraanee jirraa. Akkasuma khabarri kuni, khabarri aahadaa bakka lama qoonne, musnadii fi mursal jennee qaraanee jirra. Musnada jechuun mattasala isnaaduhu falam yaqa fiihi naw'u inqixaa'in jennee qaraanee jirra. Musnadni kunii fi ka warra mustalaha hadiisaa garagara, ka warra usuulaatiif inni inqixaa'ni jechuu kiyya inqixaa'ni. Mursalli ammoo maa lam yattasil isnaaduhu jenneetiniin qaraanee jirra. Maraasiila sahaabaa keessatti jumhuura biratti hujjaadha jennee jirra. Warra sahaabaa hin tahin ammoo aktara ulamaa'aa biratti raddiidha, marduuda jennee qaraanee jirra. Laakiin sharxii yoo guuttate imaamu shaaficiin mursalallee hujjaa hin godhataani. Shuruuxni isaa suni karaa biraatiin musnad tahuudha, hadiisa biraatiin fatwaa ahla ilmiitiin wal galuudha, qawlii sahaabiyyiitiin wal waafaquudha. Sharxii sadii kana yoo guuttate, afran kana, sharxiin afrani afraffaadha, karaa mursal tahee dhufe kanaan namni biraa gartanii isa tatabbu'a godhee hadiisni sun yoo musnad tahe, sharxii afran kana yoo guuttate imaamu shaaficiin ittiin ragaa godhanna jedha. Akkasuma hadiisa mucancaniin qaraanee jirra. Mucancan jechuun alladii rawaahu rraawii, ka raawiin odeesse, biqawlihi can fulaanin can fulaan jedheetinin ka odeesse. Xukmiin isaa musnadii, yoo sanada isaa keessatti namni tadliisa qabu argame malee. Yoo tadliisa qabaate hujjaan ittiin hin godhamu haga laalamutti jennee jirra. Xuruqa tahammulaa maraatiba isii qaraanee jirra. Maraatiba tahammula hadiisaa keessatti irra ol aanaan samaa sheekarraa dhagahuudha. Lammaffaan cardii jedhama. Sadaffaan ijaazaa jedhama. Samaa'a, cardii, ijaazaa. Samaa'ni sadarkaa ol aanaadha. Cardii jechuun xaalibni sheekarratti qara'uudha. Ijaazaan ammoo tinuyyuu namicha muhaddisaa suni ajaztu laka an tarwii cannii kadaa jedheeni ijaazaa isaa kennuudha. Yeroo odeessu xaalibni suni haddathanii hin jedhu, yoo ammoo ijaazaa itti dabalee akhbaranii ijaazatan faa jedhee akkasitti odeesse malee jechuudha. Akkasitti darsii teenna ta'ar'aa ofirraa haala gabaabaan geeffanne. Rabbii keenya galanni isatti haa jiraatu. Waan amma akka khulaasaatti isinii hime kana addatti barreeffadha. وجزاكم الله خيرا وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله.